Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota badhaasa Ahmadi. Welcome. Akkasumatti gaa warreen amma seenaa jirtanis welcome isiniin jenneeti jirrame. Welcome nuun jedhaa isiniin jenna. Arras waan babbareedaa haalaan itti gammaddan qabanneeti isiniif dhufne. Wanni kuni maali jechuun ooltan? Wanni kuni waan ajaa'ibaati. Iddoo inni itti argamu akkuma isin ilaalaa jirtan kanatti sirreessaa mana rifeensaa haalaan nama bareechu. Bareedina isin qabdan biratti biraa isiniif dabalu. Kottaadhaa rifeensatti muradha. Iddoon kun eessa jechuun ooltan? Iddoo kana isiniif hima. Kottaadhaatti jiradha. Rifeensa keessan barbaaddanitti sirreeffadha. Akka isin barbaaddanitti isiniif sirreessan. Rifeensa murachuudhaaf heeloo jechuu isin gaafata. Iddoon isin itti argamtan naannoo waradaatis ta'e iddoo fageenyaan hin daangeffamu. Iddoo isin barbaaddan yeroo isin dhuftanitti harritii isaanii banaadha. Yeroo barbaadanitti dhuftanii itti cirachuu ni dandeessan. Kottaadhaatti jiradha. Rifeensa keessan itti bareeffadha. Rifeensa keessan itti boonfadha. Kottaadhaa rifeensatti muradha. Iddoon kun eessa jechuun ooltan? Hedduu yaadda'u jirtan. Iddoon kun isin hin dibin. Anis daawwattoota kiyyeel cinquun barbaadu. Kanaaf iddoo kanaan dafee itti hima. Kanaaf iddoo kana dhufuudha. Hedduu wanni isin rakkisu qalleen hin jirtu. Fageenyi keessan bahaaf dhihaas iddoo naannoo magaalaa Adaatii fi waadiiwwan garagaraarra dhuftanii itti qirachuudha. Harritii isaanii banaadha. Yeroo hunda halkanii fi guyyaa arboo shiriin yookaan sa'a 24 yeroo hunda harritii isaanii banaadha. Kottaadhaatti sirreeffadha. Eessa jechuun ooltan? Hedduu yaadda'u jirtan. Iddoon kun isin hin dibin. Anis daawwattoota kiyyeel cinquun barbaadu. Kanaaf iddoo kanaan dafee itti hima. Kanaaf iddoo kana dhufuudha. Hedduu wanni isin rakkisu qalleen hin jirtu. Fageenyi keessan bahaaf dhihaas iddoo naannoo magaalaa Adaatii fi waadiiwwan garagaraarra dhuftanii itti qirachuudha. Harritii isaanii banaadha. Yeroo hunda halkanii fi guyyaa arboo shiriin yookaan sa'a 24 yeroo hunda harritii isaanii banaadha. Kottaadhaatti sirreeffadha. Rifeensa keessan itti babbareeffadha. Itti bobboonfadha. Kottaadhaa rifeensatti muradha. Iddoon kun farsaa guddaa gama gadiitti yeroo akkana gadi deemtan gama harka bitaatti goruudhaan akkuma dheengadda isin daawwachiisne gama mana uffataa yeroo achi seentan gama oliitti yeroo akkana ol millattan mana rifeensa ibsaatu argama. Ibsaa qofaa miti. Ammees wajji gira. Haalaan namaa tolchan. Rifeensi isaan namaa tolchan. Hedduu nama miidhaga. Areedaas akkasumatti hedduu nama bobboonsan. Ijoollee addaati. Kottaa rifeensa keessan itti sirreeffadhaa isiniin jenneeti jirra. Iddoon kun kottaadhaatti jiradha. Akkam nagaa fayyaa qabdanii egaa kunoo manni rifeensa kana itti tolfanne mana ibsaati kunoo laala namtollee meena laala akkatti faana godheena gadhiise laala warri hin tolle heddan wanti naa godha ammoo warri tolle heddan ammoo laayikii naa godha akkasii hoota irradhayyuu akkasiitiin isin hin jaa hoota irradhaan isin hin jaa mana ibsaatti laala farsaa gama gadi ibsa asumarra isiniif keenya yookaan ayyee kabajamtootaa fi jaalatamtoota keenya hordoftoota YouTube badhaasa eenyuutu Ahmadi. badhaasa Ahmad Akkanatti hojii kun walaal rifeensa. jirtu isiniin jenna kunoo mana rifeensaa qabna. Mana rifeensaa kottaa muradhaa. Warri bareedina barbaadan miidhagina akkasitti istaayila isin barbaadanitti areedas murabbaa ka barbaadan akka feetan sawwaa istaayila garaagaraatiin rifeensa keessanis bifa barbaadaniin dhuftanii murachuu dandeessanii. Warri haaromsa godhachuu barbaadan kunis warri ayyaana garaagaraa guyyaa dhaloota keessatti kabajuu barbaadan kottaa rifeensa keessan nu biratti sirreeffadhaa isiniin jenna. Nuti immoo isin boonsuudhaaf qophiidha. Akkasumatti yuutuubaroota keenya kana yuutuubii isaanii sabiskiraayib laayik sheer gochuudhaan waliifsis facaasaa ijoollee teenya tanaas jajjabeessaa isiniin jenna. Waa tokko kafaltii takka isiniin gaafatu gasseentanii mallattoo diimtuu sadooytanii sabiskiraayib godhuu
achi booda like comment share godha facaasaa addunyaarra waliin isiniin jenna. Kun artistii badhaasaa ammatii asii gaa kun walaa rifeensa akka ajaa'ibaa kan akka konsertiif deema waan ta'eef akkanumatti daawwadhaan isin jalaa rifeensa akka ajaa'ibaa kanatti raqqaa mana ibsaa jirra. Keessummaa keenya kana kan mataa jireenya kanaafis dubbisu bitata. Hayyee. Gama nagara. Sa haa uumtee kaleetee malee gurbaa laa ilaa ilaa akkana kun olaa warri cirachuu barbaadan mana ibsaa gaa'oo lakkoomsachi gubbaa isinii kan nyaqatti takkaasi dhuftanii akka ajaa'ibaa kanatti aruuza jechidha. Akkas waan hundaafuu akka isin dhaabbatanii dhaabbata gargaarsa faayidaa qabu akka isin dhuftanii tolfatanii isin beeksisuudhaan baay'ee isin gargaaraa waan ta'eef tolfachuu akka barbaadan jettanii heddii baay'ee. Sirgalmii mataa keenyas duuba. Sa hawoo ibsaa galatan wallaahi hawoo rabbiin si beeksisee deemas as nuusi kaa eegam. Kabaltiin isaatis xiqqaadha hin sodaatina kootta farsaa guddaa gama gaditti gizee gaddeemtan gara harka mirgarratti as seentanii gara harka bitarratti as seentanii mana huccuutis kana hunda as wal biraa qabna kootta nu biratti rifeensa keessan bifa barbaadanii istaayila feetanii tolfachuudhaaf qophiidha. Nuti immoo isin boonsuudhaaf isiniif jirraa isinin jenna ilmaan Oromoo kan waatii garaagaraa kan iyyatan namni sanaa jirtanillee dhuftanii yoo dhirattan gatii mushaawara keessanii nu gubbaadha. Akkana ibsaa kan namni sanaa dhaga sirraan tolfatu malee tokkoon isaa waliin dabru bar. Kootta sanaa deemuu barbaadan radaa keessaa kan jaalallee keessan bira dhaquu barbaadan kan haadha manaa bira deemuu barbaadan warri aruusa godhatan warri guyyaa dhaloota keessanii kabajuu beetan kootta isinin jenna asumaanuu yuutuubii ijoollee kanaa sabskiraayib godha share like godha ajalatti hanqina waan jiru koomantii jala nuuqaan istaamsa keenya isinin jenna. Kanya badhaasa Teessoon isaa magaalaa Radaa barsaa guddaa irra kan gadi deemtaniituma gama harka bitaatti waruudhaan isanii qunnamtan yeroo mana ibsaa jee filateeti hasanaa dhaga deebi'ee kunoo mana ibsatti jiraachuu jira. Dhuftanii asitti kun olaa jiraachuu ni dandeessan lakkoomsa illee barbaadan. Teessoon isaa magaalaa Radaa barsaa guddaa irra kan gadi deemtaniituma gama harka bitaatti waruudhaan isanii qunnamtan yeroo jaalatan saappellaa isaa fakkuutti ramanii. Akkuma rammeen akkatti ol jagaayaa ake artisti badhaasaa ammatii ani absaa bira malee jiradhu malee jeeti achirraa kee dhufe gaa kun olaan. Teessoon isaa magaalaa Radaa barsaa guddaa irra kan gadi deemtaniituma gama harka bitaatti waruudhaan isanii qunnamtan yeroo achi jaalatan saappellaa isaa fakkuutti ramanii. Nasga dore deegan. Teessoon isaa magaalaa Radaa barsaa guddaa irra kan gadi deemtaniituma gama harka bitaatti waruudhaan isanii qunnamtan yeroo achi jaalatan saappellaa isaa fakkuutti ramanii. Silaa waliin qabaatteef akka ajaa'ibaa kanatti tolaa barga baasni baaftaa inshaallah gaafa rabbiyye. Iddoo feetan jiraattanis koottaadhaa rifeensa keessan bifa barbaadanitti sirreeffachuu ni dandeessa yeroo hunda qophii waan ta'aniif yeroo halkanii fi guyyaas. Muuziqaan dhaggeeffachaa jirtan kun innaa kan akkasuma kun olaal artisti ilaala amma rifeensa tolfataa jiru kana jaareetan qabu malee gaareetan illee ilaala kana labbaatinaan walii hafeefi. Bargaan jaarolee mana ibsatti akka bashannanu jira gaa kun har'aatu jiru rammee mucaa ajaa'iba akkana rifeensa qoree si lafa si haala. Teessoon isaa magaalaa Radaa barsaa guddaa irra kan gadi deemtaniituma gama harka bitaatti. Koofeetti kaanii malee wayyatta hoo rifeensa wallahi. Teessoon isaa magaalaa Radaa barsaa guddaa irra kan gadi deemtaniituma gama harka bitaatti waruudhaan isanii qunnamtan yeroo achi jaalatan saappellaa isaa fakkuutti ramanii.
Teessoon isaa magaalaa Radaa marsaa guddaa rakkana gadi deemtaniituma gama harka bitaatti waruudhaan isanii qunnamtanii yeroo achi agaaltan saappellaan isaa kan fuuldura manneen Teessoon isaa magaalaa Radaa marsaa guddaa rakkana gadi deemtaniituma gama harka bitaatti waruudhaan isanii qunnamtanii yeroo achi agaaltan saappellaan isaa kan fuuldura manneen isaa dhaabbatu ni mul'ata. Ashtiito kulle na yaaddu alle siyaada okkuu gataa ina fulle silaleen kuku na sente onne simaleen arkuu wayisiin na baale. Bagateen ta'in narra halaala yaadni kee hamaan halkaniif guyyaan adda walaala innaa jalaala sigarraan boontu ofii walaala. Bagateen ta'in narra halaala barbaada keetiin guyyaa loola. Guyyaa wayyumaa halkan galgala irra bu'inchiisu garumaan gaggala malisiifi maa gifti jaalala atura wallattu waa'ee jaalala abbootu lokoo dadhabelaala oba dadhabeente jaalala oba dadhabeente lala. Yaantala baagadaa laallu sumaan arga naa waraantee jirta himtu gidduu marga akkaan siif miidhame yaalteetu maagarta ansirraa miidhahame naa walaaniif irra. Yaantala baagadaa laallu sumaan arga naa waraantee jirta himtu gidduu marga akkaan siif miidhame yaalteetu maagarta ansirraa miidhahame naa walaaniif irra. Ansirraa miidhahame naa walaaniif irra. Simale naan jetti onneen koo jaalatu jaalallee qalbii karamillee barbaacha kendeemaa. Rakkana gadi deemtaniituma gama harka bitaatti waruudhaan isanii qunnamtanii yeroo achi agaaltan saappellaan isaa kan fuuldura manneen isaa dhaabbatu ni mul'ata. Teessoon isaa magaalaa Radaa marsaa guddaa rakkana gadi deemtaniituma gama harka bitaatti waruudhaan isanii qunnamtanii yeroo achi agaaltan saappellaan isaa kan fuuldura manneen isaa dhaabbatu ni mul'ata. Teessoon isaa magaalaa Radaa marsaa guddaa rakkana gadi deemtaniituma gama harka bitaatti waruudhaan isanii qunnamtanii yeroo achi agaaltan saappellaan isaa kan fuuldura manneen isaa dhaabbatu ni mul'ata. Teessoon isaa magaalaa Radaa marsaa guddaa rakkana gadi deemtaniituma gama harka bitaatti waruudhaan isanii qunnamtanii yeroo achi agaaltan saappellaan isaa kan fuuldura manneen isaa dhaabbatu. Teessoon isaa magaalaa Radaa marsaa guddaa rakkana gadi deemtaniituma gama harka bitaatti waruudhaan isanii qunnamtanii yeroo achi agaaltan saappellaan isaa kan fuuldura manneen isaa dhaabbatu ni mul'ata. Teessoon isaa magaalaa Radaa marsaa guddaa rakkana gadi deemtaniituma gama harka bitaatti waruudhaan isanii qunnamtanii yeroo achi agaaltan saappellaan isaa kan fuuldura manneen isaa dhaabbatu ni mul'ata fooqii isaa. Teessoon isaa magaalaa Radaa marsaa guddaa rakkana gadi deemtaniituma gama harka bitaatti waruudhaan isanii qunnamtanii.